Kanaaf kanarratti akkasiin hojjettan nan barbaada. Namoonni keessoodhaan barumsi kun baay'ee isinitti tolee, jireenyuma keenyadha. Akkamitti akka hojjennee ofii keenya jijjiiru, hojii mataa keenyaa uummannee akkamitti akka hojjennu baay'ee ergaa keenyadha. Baay'ee itti boqochaa jira namoonni jettanii, baay'ee Waaqayyo isin eebbisu, itti fufaa dhaggeeffadhaa. Ammas kan hafe hojii bal'aadhaaf kan isin qopheessudha. Inni isiniin jedha. Akkasuma immoo amma yeroo kana hojii hojjechaa garuu waan hojjetaniif kan hin beekne, fuulli isaanii blurri dukkanaa kan ta'e namoota baay'eetu jiru. Kanaaf kun waa'ee fuula keessan duraatti sababii ta'eef baay'ee akkasin itti dhimmitanii dhaggeeffattan deebi'een isin hafeera. Mee Waaqayyoon hin kadhannaa. Egaa yommuu Waaqayyoon kadhannu, Waaqayyo dubbii isaa akka nuuf eebbisu sirriitti Waaqayyoon kadhachuu qabna. Macaafni Qulqulluun akka kana jedha. Uumama boqonnaa 1 lakkoofsa, sorry, boqonnaa 2 lakkoofsa 4 irra isa jiru baasaa irraa hin dubbisa. Yeroo Waaqayyo lafa bantiiwwan waaqaas uume jedha. Yeroo Waaqayyo lafa bantiiwwan waaqaas uume, namni laficha irratti hojii hojjetu waan hin turiniif, Waaqayyo gooftaan amma illee bokkaa hin roobsineedha. Namni laficha irratti hojii hojjetu waan hin turiniif, Waaqayyo gooftaan amma illee bokkaa hin roobsineedha. Nama hojjetutu irra lafaarra hin jirre. Namni hojii hojjetu waan hin jirreef bokkaa roobsuu dide Waaqayyoodha. Maal jechuudha kun? Namni hojjetu yommuu jiru, namni hojjetu jira taanaan Waaqayyo bokkaa roobsaa jechuudha. Kanarraa maal hubattu? Uumama boqonnaa 2 lakkoofsa 4 irraa maal hubattu? Namni hojjetu jira taanaan jedhee Waaqayyo bokkaan roobsa jechuun, dubbiin kun isiniif gala jedheetiin yaada. Qola hin qabu. Mee kadhannu. Maalaan godhe ati nan dubbadha oolmaa kee na biraa. Qalma koo isee dibaafadha middicha siif dira. Bu'aan kee xinnaatu waan na barbaacha baaftee gatii guddaa. Karri duunaan karaas qopheessitee kan kee daandiin addaa. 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 Maalaan godhe ati nan dubbadha oolmaa kee na biraa. Haleluuyaa. Mootii bara baraa, Waaqayyo abbaa keenyaa, abbaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos, maqaa keen eebbisaa, ola si qabaa, sin galateeffadha. Ati qulqulluudha. Ati qajeelaadha. Qulqullummaaf qajeelummaatti kan si dursu hin jiru, kan si gitu hin jiru. Gita hin qabdu amma. Maqaa keef galannaa ta'u, ulfinni kan kee haa ta'u. Gaarii koo, gaarii gaarummaan kee baay'ee. Gita hin qabdu, amma hin qabdu, ati yeroo hundumaa gaariidha. Ola si qaba, galata sii galcha. Ana nama dadhabaa jabaa gootee, ana nama wallaalaa beekaa gootee, fuula dhalootaa na dhaabdee, dubbii kee akkan dubbadhuuf hubannaa naa kennitee, yaa gooftaa, karaa hundumaan harka na qabdeetta. Kanaafan jira, kanaafan warra jiranitti dubbadha. Yesuus Kiristoos horicha qalamee dhala namaaf aarfamee jireenya bara baraa badhaasa godhee nuuf kenne. Tola kan nu jaalatte, tola jireenya bara baraa kan nuu kennite, tola kan nu fayyifte, Yesuus qulqulluu keenya, maqaa kee eebbifna. Galanni, ulfinni, uqubaan, sagadamuun, sodaatamuun, bara baraan ol ol qabamuun siif mala. Waaqayyo abbaa keenya, dubbii keessa jiraataa kana akka dhageenyu, dhageenyee akka ittiin jiraannu, akka Waaqayyo hundee irratti godhannu, maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin ati nu gargaari. Humni kee jireenya keenyaaf haa baay'atu. Araarrii fi nagaan jireenya keenya haa argatu. Karaa hundumaa irratti nu qabi. Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Sagalee kana guyyaa dheengaddaa wanti nu ilaalaa turre tartiiba ittiin hojii mataa keenyaa uummannu jedheen qabxiiwwan torban tokko dubbadhe. Akkamittiin namni hojii mataa isaatii uummachuu danda'a isa jedhu qabxii 7, qabxii gurguddaa dubbadheen ture. Qabxiiwwan torban kuni waan hojjechuu jaallattu adda baafachuun yookaan uumamaan maal hojjechuu jaalatta? Qaawwi gama gabaan jiru maalidha? Waan ati dhiyeessuuf jettu kun hagam barbaachisaadha? Oomisha kee eenyutu fayyadama? Gabaa qabdaayi? Akkamittiin hojiirra oolchita isa jedhu tokkoffaadha. Lammaffaani hojii bu'a qabeessa ta'e dandeettii kee wajjin deemu adda baafachuudha. Kanaafuu hojii bu'a qabeessa ta'ee dandeettii kee wajjin deemu kana immoo taa'ii caqasi. Waraqaa duwwaa irratti hojii dandeettii kee wajjin deemu hanga dandeesse barreessi. Isa barreessite kana keessa deebi'iitii tarii kan xiqqoo si wajjin hin adeemne yoo jiraate balleessi, hanga isaa xiqqeessi. Warra barreessite hambiste keessaa immoo fedhii gabaa hojiin kun akkam, hammam akka si baasu, hammam akka si fayyadu irra deebi'ii ilaalidha lammaffaan. Inni sadaffaan karaa daldaalaa yookaan business plan isa jedhu, karoora daldaalaa baafadhu inni taa'iiti. Baafachuudha. Inni sadaffaan galma hojii kanaa gabaan keenyu, tarsiimoo akkamiitiin daldaltaa yookaan online jedhamu, namoota akkamii wajjiniin hidhata qabaachuutu sirra jira. Namoota wajjin hariiroo uumuu natti qabdu, namoota akkamii wajjin uumuu qabda, yeroo akkamiitti hagam irraa argachuuf jetta, kanaaf bu'aan kee maali, baasiin kee maali, galiin kee maali isa jedhu kaa'iitii business plan hojjedhuudha sadaffaan. Inni arfaffaani beekumsa hojii kanaaf qabdu gabbifadhu isa jedhu, hojjechuuf waan jettu kanaaf dandeettii si barbaachisu, leenjii gabaabaa yookaan muuxannoo gabaabaa, namoota waan sana hojjetan akkamitti akka isaan fidan, akkamitti akka isaan buufatan, akkamitti akka isaan hojjetan, nama garaa qulqulluu, nama muuxannoo qabu sitti himu. Namoonni baay'een ofii isaaniitiif karaa irra milkaa'an irra sitti himuu hin barbaadan, atis hin milkoofta jedhanii waan si hinaafaniif. Namoota addatti dandeettii kee irraa gabbifattu, namoota amanamoo irraa beekumsa hojii sanaaf qabdu gabbifadhuudha arfaffaan. Inni shanaffaani qabeenya barbaachisu ofii keerraa yookaan firoota keerras haa ta'u, business kana kan ittiin lafaa kaatu amma si barbaachisu ka'umsa kee murteessiidha. Inni ja'affaan eeyyama baafadhuudha. Inni torbaffaan oomisha eegaluu, oomisha gabaan barbaadu kan gadi irrataa hin adeemne, yerootii gara yerootti yeroo kan ol ka'aa deemu yaada fudhachaa adeemuu kan sirra jiru, namoota baay'ee irraa oomisha kana bifa ittiin gabaan barbaadu teessee murteessuudha. Kun torban akkaataa itti namni tartiiban hojii mataasaa uummatee itti galee hojjetu akka ta'e walii wajjiniin ilaallee turre. Guyyaa irraa hojii eegalte kana immoo bifa kamiin akkati guddiftuun siif hima. Hojiiwwan eegalaman kun bifa kamiin akkati guddiftu? Hojiin tokko tokko hin jalqabamaa, hin guddata. Akka guyyaa kaleessaa shankoora nagaduu jalqabeen bar tokko bara daa'imummaa koo qammasi jedhee utuman namaa kennu nama qaqammasiisaa achumaan kisaaraa keessa gale. Nama qaqammasiisaan deeminiin siin jedha, kisaaraa keessa galta waan ta'eef hin qaqammasiisiniin jedha. Kanaafuu nagaan isiniif ta'u. Kanaaf akkamittiin hojii namoonni tokko tokko hojii saf jedhaniitu jalqabu. Waggaa tokko otoo hin guutin immoo hojii sun harkatti rukutameetu, harkaa rukutameetu, duwwaa ta'eetu adeemsa bu'aa buufachuu waannaa isaanii kisaaraniitu deebi'anii manatti galu, harka dhadhaatanii. Rakkinni kanaa maali? Namoonni hojii yeroo jalqaban maaliif hin milkaa'an? Maal rakkinni hojii jalqabanii milkaa'uu dadhabuu? Namoonni baay'een mana ishee jalqabaniitu deebi'anii harka duwwaa ta'u. Namoonni baay'een hoteela jalqabanii, namoonni baay'een mana bunaa jalqabanii, namoonni baay'een suuqii jalqabanii, namoonni baay'een waan gara garaa jalqabaniitu, mana uffataa jalqabaniitu, mana rifeensaa jalqabaniitu deebi'anii kasaaranii manatti galu. Why? Because maal rakkinni kun? Waaqayyo dhala namaa kana hojjetee akka inni milkaa'u hin barbaada. Cal jennee kallattii hafuuraa duwwaa Waaqayyo si baasa, si buusa, si guddisa jennee walitti lallabnee, wal ho'isnee, wal guutinee, qilleensaan wal guutuu miti amma. Akkamitti namni tokko irra lafaa kanarratti hojjetee milkaa'ee hojii Waaqayyoof akka inni bu'a qabeessa ta'udha. Baay'ee lafarra jirra, waaqarra hin jirru. Amma yeroo kana jechuu kooti. Lafarra jirra. Lafarra jirta taanaan immoo wanti irra lafarratti hojjetamu kun si barbaachisa. Hojjechuu qabda. Hojjettu malee nyaattu, hojjettu malee mana ni ijaarrattu. Malee ani nama Waaqayyooti jechuun kee qilleensa irra sin jiraachisu, yookaan irra lafaa kanarra foon kee amma jiraatutti, amma dhugdutti, amma nyaattutti foon kee nyaachuu barbaada, dhuguu barbaada, mana gaarii ijaarrachuu barbaada, akkasuma kophee gaarii kaa'achuu barbaada, uffata gaarii uffachuu barbaada foon kee kuni malee qilleensa irra jiraattu. Sababii nama Waaqayyoo taatee fi hafuura Waaqayyoo guutamtee ol bantii Waaqaa kanarra baatee hin jiraattu foon kee kana keessa amma jirtutti. Inni bantii Waaqaa irra nu jiraannu lubbuu keenyaa fi iddoo boqonnaa Kiristoos argeera. Waaqa irratti balballi keenya banamaadha. Mootummaa Waaqayyoo qabna Kiristoos dhufaatii isaatitti. Isaa as garuu irra lafaa kanarratti foon keenya mana barbaada, foon keenya uffachuu barbaada. Isa kana gochuudhaaf hinannaa moo calmennee waaqeffanna, Waaqayyumaan kadhannaa? Kanaa maal gochuu qabnu? Hojjennee milkaa'uu qabnu. Hojjennee milkaa'uudhaaf hojii akkamitti uummachuu qabna haasaasaa jira sababii ta'eef isa kana sirriitti utuu dhaggeeffattanii isinii wayya. Kanaaf namoonni baay'een kiristaanuma akka qulqulluu wayii, akka ergamaa wayii of godhaniitu jiraatu. Warra akkasii kun rakkatoodha baay'ee. Akkamitti akka hojjettee jijjiiramtu dhaggeeffadhu, sitti hima. Hojii tokko jalqabdee, namni baay'een hojii tokko jalqabanii hojii jalqaban sana takka turan yoo harkaa diigamuu namoota baay'ee argataniitu ta'a. Tarii atumtuu waa jalqabdee si harkaa diigamee harka duwwaa taatee ta'a. Namoonni baay'een hojii biyya ambaa dhufaniitu, yeroo baay'een kaasan, biyya ambaa ta'aniitu waggaa 5, waggaa 6, waggaa 10 ta'aniitu mana namaa keessa fincaan namaa qulleessaa ture. Na gaddisiisu, baay'ee baay'ee na gaddisiisu ijoolleen biyya ambaa jiran jechuudha. Dhugaa Waaqayyo, obboloota kooti, baay'een baay'ee tokkoon gaddaani dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Namoonni yeroo baay'ee kaardii illee na guutanii rakkina gara yeroo gara garaatitti biyya hambaa ta'anii obboleettonni gargaarsa naa godhan jiru. Yeroo tokkos dhukkubsadheera. Kallattii garaa garaarra namoonni fagoo keessa baay'ee siqiqaa, baay'ee dhiiga dhiiga namatti dha. Horiin iddoo sana namoonni namaa ergan akkamitti akka raajii sobduun iyyuu gowwoomsanii 100,000 meeqa isinirraa fuudhan hin beeku malee jechuu kooti. Kanaaf baay'ee ulfaataadha. Bifti isaa allayyaa kana qilillee kanarra deemaniitu fooqii gamoo meeqaa kanarra deemanii mastaawutii irra deemanii qulleessu. Dhiqaa dhiqanii, miila namaa dhiqanii, lafa dhiqanii, ifatamanii, afaan hin beekneen abbaa isaanii, haadha isaaniirraa adda ba'anii, hirriba dhabanii. Kanaaf maal jechuu barbaadetan, amma kana hojjetanii waggaa meeqa ta'aniitu jitu galanii galanii jechuudha, hojii wayii jalqabu dadhabanii. Hojii kana, siltii hojii kanaa yookaan adeemsa hojii kanaa qabxiiwwan torbanan amma kaase kana waan hin beekiniif bakka isaaniif hojii jalqabuudha. Dhaqanii jalqabaniitu bakka waggaan guutan dhiisaniitu, bakka guddatti abaloo yeroo dhiisaniitu, harkatti rukutamee kisaaraniitu, ofima isaaniitiifuu bifa dhabanii, muka gogaa ta'anii, muka qilxuu baallirraa harca'e ta'aniitu deebi'aniitu, gana ana biyya ormaa sana naa wayya jedhaniitu biyya ormaa sanatti ganaa mana fincaanii namaa qulleessu, ganaa rakkina biyya ormaa sana, garbummaa biyya ormaa sanatti dhaqanii deebi'u. Waaqayyo kanas naa oolchu. Ani hojii tuffachuu koo miti. Biyya keenyatti akkuma asiin achii hojjetan otoo biyya keenyatti namni gadi of deebisee hojjete qaata guddate. Dhiyoo kana jaldu tajaajila deemitiin galaa jira. Magaalaa Giinciitti nyaata nyaachuuf konkolaataa irraa bu'een hoteela tokko seene. Hoteela tokko gaafa seenu, hoteela guddaa kana keessa mucayyoon tokko mana fincaanii isaanii baay'ee bal'aadha. Hoteelichi guddaa isaa beetee hin qulleessiti. Dhaabbattee boossi. Mana namaa keessatti rakkadhee maal godhee maal godhee. Mucaan kun gaafa gaafannu. Maal taate naan, eessa dhate naan, asuma jette. Maal taate naan, maal hojii maaliiti kuni, hojii maaliiti kuni itti dhaabbatte. Garuu biyya ormaas yoo dhaqanii hojii kana hojjetu. Wanti Ameerikaa Ameerikaa taasise, Kanaadaa Kanaadaa, Awustiraaliyaa maal maal hojjennu kuni maal inni hojii tokko utuu tuffatin hojjetu. Hojii achitti isin hojjettan kana ijoolleen keenya asitti gad of deebisanii otoo hojjetanii baay'ee guddatu. Kan keenya biyya keenya keessatti maaltu badee? Hojii tuffatu, hojii kana tuffatu, leestiroo tuffatu, hojii gadaanaadha, olaanaadha jedhanii sadarkaa hojii waan ka'anii fi bara baraan hin guddatu, dhaloonni biyya keenyaa hin jijjiiramettanii yaadina. Kanaaf achi deebi'u. An namoota baay'ee umurii isaanii biyya alaatti fixan baay'ee isaanii nan beeka. Dhugaa dubbachuudhaaf gaa'ela dhaabbanne, gaa'elumatti illee hin boqonnu, umurii isaanii gaa'elatti utuu hin boqotin. Baay'ee barumsa gaa'elaa barsiisan ture kanarratti, giruuppii kanarratti gara marsaa 20 wayiin barsiise. 29 ta'ee gara 30n barsiise. Walitti fufiinsa yuutuubii garaa garaa irratti gadhiifameera. Waaqayyoon na gargaare immoo adeemsa yeroo dheeraa booddee ture, yeroo itti fuula keenya duraa kanatti eebba barumsa kitaaba gaa'elaa, fayyummaa gaa'elaa jedhu eebbisiisuuf kan jedha. Waaqayyoon na gargaare. Onlaayinii isinan hirmaachise jedheetii yaada. Naa kadhadhaa. Na bukkee dhaabbadhaan isin jedha. Gorsaan kadhannaadha. Maal isin jechuu barbaadetan? Even umurii gaa'ela dhaabbachuu qabanitti ijoolleen gaa'ela illee dhabanii birrii duukaa badanii, birriidha, birriin hin qabamu. Birriin hin qabamu. Dhugaan isin jedha, birriin hin qabamu. Birriin hin qaba yoo ta'an akka nama qilleensa qabuu fiiguuti, kana Solomoon jedheera. Hin qabdan, utuu isa duukaa fiiganii yeroo itti birrii qabanitti umurii isaanii immoo harkaa ba'eera. Gaa'elli harkaa ba'eera. Yeroo itti milkaan harkaa ba'eera. Bifti isaanii harkaa ba'eera. Kanaaf fedhii birrii daangessaa, waan qabdaniin hojiitti galaa inni isin jedhee isin gorsaani. Kanaaf umurii kee guutuu birruman argadha jettee mana namaa teessee waan ati dhabdu sitti hima. Tokko, fedhii miira ati gaa'elaa qabdu si keessaa du'aa deema. Boru abbaa manaa kee wajjin jiraachuudhaaf har'a yeroo itti hadii waan adii tokko isinitti hima, waan qabatamaa, dhugaa qabatamaa, barumsi qaanii hin qabu jechuudha. Amma yeroo kana, yeroo umuriin kee 25, 26, 20 mana 30-tii gadiitti jechuudhaati. Abbaa manaa kee wajjin gaa'ela dhaabdee jiraachuudhaaf fedhi ciisichi gaa'elaa yookaan sexual intercourse-dhaaf barumsa fedhiin ati qabdu quunnamtii saalaatiif abbaa manaa keetiif ho'aadha. 30 achi dabartee garuu si keessaa du'aa deema. 45tti iyyuu sanyiin si keessatti hin qophaa'u. Kun saayinsii barataniitu, nama barumsa hin barannetu qaanaa malee waan kana namni barumsa barate hin qaana'u jechuu kooti. Sababii kanaaf yeroon itti gaa'elaaf atillee gaa'ela keetti boqottu umuriin kee murteessaadha. Murteessaadha umuriin kee. Malee sooromeetan yoonii hojii wayii hojjeteetan sooromeedhaan gaa'ela dhaaba yoo ta'e, kanaafuu inni gowwummaa guddaadha. Caba guddaadha. Kanaaf yeroo keessatti fayyadamaa jedhee yeroo hundumaa nan dubbadha. Yeroo keetti fayyadami. Hojjechuuf yeroo itti fayyadami. Yeroo gaa'elaatti gaa'ela dhaabbadhu. Yeroo hojiitti hojjedhu. Yeroo barumsaatti baradhu. Yeroo itti hojiitti hojjedhu. Hojiin yeroo hundumaan dhaabbatu. Kun hundumtuu wal si jalaa rukutee jennaan bara tokko teessee gaabbitee kan ati hin deebisne yeroodha jechuudha. Kanaaf waan isinitti hima. Kanaaf namoonni baay'een maalirraa hin ka'e hojii jalqabaniitu harkatti rukutama. Bifa ittiin hojii jalqabanii guddisanan dubbachuuf jedha, mata dureen koo guyyaa har'aa isa kanadha. Qabxii muraasa yoo isinitti hime boris itti fufna. Kanaaf namoonni baay'een dhufaniitu waggaa 4, waggaa 5 biyya abbaa ta'aniitu dhufanii biyya keessatti hojii jalqabu. Sababii akkaataa hojii sana itti hojjetan waan harkaa rukutamee fi sammuu hojii ittiin hojjetan hin qaban, birrii qabu malee. Inni guddaan birrii qabaachuu miti, sammuu hojii qabaachuudha. Adeemsa hojii qabaachuudha. Muuxannoo hojii qabaachuudha. Isa kanaatiif namoonni baay'een hojii jalqabaniitu harkatti rukutameetu waggaa 4, waggaa 5, waggaa 10 taa'aniitu dhufu isumayyuu. Gaafa dhufan birrii guddaan hojii jalqabu. Birrii guddaan isaanii otuma facaasanii harkaa faca'e hidda hin qabu. Mukaa miti, murtee deebi'ee hin biqilu. Hin baaftaa, amma ati baaftu immoo amma argattu wal madaalaan deemu taanaan humna guddaadhaan fund goota, deebi'ee income fi baasii fi galiin kee wal madaalaan deemu taanaan hojii sana teessee ilaaluus sirra jira. Kanaaf hojjetanii gaafa bu'aa dhabu achi naa wayyaadhaan achumatti achi deebi'aa jiru. Achumatti achi deebi'anii namoota deebi'an, namoota 20 ol nan beekan. Toosinitti naa wayyaa achuma ijoollee isaanii dhiisanii, gaa'ela isaanii dhiisanii, gaa'ela dhaabbatanii jechuudha. Ijoollee isaanii facaasanii achi deebi'u. Namoonni sagalee kana dhaggeeffatan sin qeequufi miti, namoonni akkasii jiraachuu dandeessu, hin beeku jechuudha. Beekitiin miti, namoota as keessaa gaa'ela diiganii achi deebi'an hin beeku. Kanaaf waan tokko isinitti hima. Sagalee kana sirriitti dhaggeeffadhaa. Kanaatiif achi deebi'u. Gaafa achi deebi'anii amma hojjetan hojjetanii damee duraa sana yookaan haaloo duraa sana bahuu fedhanii hojjetanii hojjetanii deebi'anii immoo bakka jireenyi isaanii, bakka umurii isaanii gubanitti immoo deebi'anii dhufu. Gaafa kana kisaaraan isaanii waa lama. Tokko, gaa'elli isaaniis iddootti deebi'uu dhiisuu danda'a. Beeka, duriyyoota baay'een isaanii, dhiironni biyya keenya keessaa kun gaa'ela isaaniif hin amanaman. Ishii tokko nan beeka. Gaa'ela dhaabdeetu biyya alaatti achi deebite. Jireenyuma isaanii fooyyessuuf achi deebite. Jireenyuma isaanii fooyyessuudhaaf achi deebite. Abbaa manaa koofan jireenya fooyyessa. Hojiin nu hojjennu gadi bu'eera, nu harkaa kasaaree waan ta'eef mee waggaa lamaan tokko naqee hojjedha, ijoollee guddisee biraa deemte. Innoo maal, ijoollee guddisaa miti, micayyoo namaa guddisuu jalqabe fuudhe. Ishiin achi birrii ergiti, ishiin hin beektu, inni haadha manaa biraa fuudheera. Isaa booddee gaafa waggaa meeqa dadhabdee dhuftu inni dubartii biraa wajjiniin horii birrii ishiin achi dadhabdee dafqitee ergitu balleessaa, duriyyaa'ee dubartoota meeqa walitti qabeera. Jala jala yeroo ishii sin dhuftu ishii mana keessatti iddoo biraatti erga, inni immoo alatti erga. Sinii galee waan baay'ee jira, waan diraamaa baay'ee yoo isinitti haasa'uun nan barbaachisu. Waan tokko isinitti hima. Ani abbaa afuuraa keessani waan na qaanessu qabu waan kamiyyuu utuu isin gorse jechuudha. Irra jechuudha. Nama guddaadhaan, nama akka nama waan salphoo salphoo haasa'u miti, dhaggeeffadhu sitti hima. Kanaaf jireenya kee balleessitee jennaan yoomuu jireenya kee deebitee hin argitu. Sitti hima. Sammuun kee badeennaan faabrikaa kamitti, hospitaala kamitti dhaqxee sammuu kee sirreessitu. Qalbiin kee badeennaan, jireenyi kee badeennaan, jireenya kee eeggadhu. Jireenya kee yeroo dargaggeettummaa kee, yeroo dhiigni kee, bifa kee eeggadhu. Bifti kee takkaa badeennaan mana keessanii, mana biyyoodhaa mana keessan irra deebitanii maarii fidanii qalamii bareedaa dibuu dandeessu. Mana fuula kee kana garuu, bifa kee kana garuu, rifeensa kee kana garuu, qeensa kee Waaqayyo sii kenne, bifa kee kana garuu takkaa sirraa harca'ee, bifti kee harca'ee, bifti kee xaasaa maraatuun irra jete fakkaate ta'ee jennaani deebiftee eessattuu argachuu hin dandeessu. Kanaaf waan sitti hima. Yeroo hojii hojjettu. Hojii kana hojjedheera, kanaa booddee yeroo koo qusachuudhaaf maal gochuutu narra jira jedhii taa'ii tilmaami. Kanaafuu waan qabattanii jirtaniin hojii jalqabu. Hojii hojjettan immoo bifa kamiin hojii guddiftanii akka deebitanii harka namaatti hin galletti of dandeessanii har'a namaaf hojjetta. Boruu akkamitti akka ati nama hojjechiisuu dandeessu nama qaxarte isan sitti himuu barbaada, haadhoo koo, malee si qeequu malee si arrabsuu barbaadeetii miti. Mee dhaggeeffadhaa. Hojii tokko jalqabdee bifa kamiin guddisuu akka dandeessu. Hojii tokko erga eegallee booddee inni guddaan yerootii gara yerootti fooyya'aa, jijjiiramaa, guddachaa adeemutu irra jira hojiin tokko. Guddachaa adeemutu irra jira. Isa kanaaf ammoo hojii eegalle kana kan keenya kan fakkaatan irraas ta'e hojii gara garaa irraa wanti adda baasuu fi filatamaa isa taasisu jiraachuu isaa murteessaadha. Maal jechaatan jira? Hojii tokko guddachuudhaaf atam fakkeenyaaf nama tokkotu mana shayee banate yoo ta'e, mana shayee nama sanarraa laaltee achitti hidhattee bannaan hojii sana hojii guddatu jettee hin yaadin. Maaliif jennaan namarraa koppii fuute. Orjinaalii namicha dura achitti jalqabe sana beeka nama. Kanaaf namarraa wanta ati fuutee hojjettu hin guddata jettee yaadin. Mul'ata mataa keetii qabaadhu. Abalu waan akkas godheef akkasan godhe hin jedhin. Qabxiiwwan torban san keessatti caqaseera wanta kana. Kanaaf hojii guddatu gochuudhaaf mul'ata mataa keetii qabaachuutu sirra jira. Inni itti aanu darbees immoo.